Akam jirtan kabajamtoota janajjantoota keenya hunda dura salaamanni keenya kan kabajaaf jaalalaa inni kiiloon isaa akka feestaalaatti ulfaatu sun hunda keessan bara nuuf haa ga'u isiniin jecha reediyoon keessan reediyoon Dhaamsaa har'aas akkuma yeroo kaanii oduu fi odeeffannoo isinii barbaachisan jedhee amanu hunda isaa kuntaala guuttatee kun istiidiyoo galee jira. Isinirraa kan barbaadamu reediyoo keessan cuftanii intarneeta keessan banattanii chaanaala keenya sabskraayibii fi akkasuma koomentii fi sheerii itti gootanii nu dhaggeeffachuu qofaa kan dursoo duudhaa durarratti hanga footoo duun. Dargaggoonni maataadhaan investimentii jaalalaa eegalan bu'aa isaa addaan qooddachuuf rakkachaa jiraachuu ifoomsan. Mootiin bilisignaa rooba nuti roobsa jechaa ture yeroodhaaf roobni nuti roobsu turre bishaan haroo keessaa waan dhumeef waan goonuu wallaallee kanaan wal qabatee jijjiiramee dhufee ture gufachuu akka danda'u sadarkaa ministeeraatti deetaan roobee caabsuu Dr. Zinaabuu Dannabee addeessan. Onneen tokko kan lakkoofsa herreegaa 6 dhoksaan banatte to'annoo fi hordoffii qeerrootiin to'annoo heeraa jala ooluun dhaga'ame. Egaa kabajamtoota janajjantoota keenya. Sagantaan oduu keenyaa kanaan xumuramaa reediyoo Dhaamsaa sagantaa isaa hafa waliin turtii gaarii. Deebinee dhufneeti jirra kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya xalayaa jaalalaati katti aanu xalayaa jaalala keenyaarraatiin jaalalleewwan lamaan xalayaa jaalalaa yeroo walii barreessan bifa kanaa walii barreessanii akkatti aanu kanatti hordofaatti dhiyaadha. Ageessu salaamtaan tootan kabajaaf jaalalaa kan fuula koorraa burqe laayikii wabeeffatee koomentii qaxxaamuree sheerii koo yaabbatee kabajamaa fi jaalatamaa kaadhimamaa koo har'aa fi abbaa manaa koo boruu kan biyya googil naannoo waatsaappii godina baayiparii aanaa miiseenjarii ganda imootti kan argamu obbo feesbuukidha. Akkam nagaa jirtaa mootummaa kiyyaanis yaada kee malee rabbiif haa galatu nagaa kooti yaafaa biikoo jaalalaan si jaaladdu osoo beeyte atu namantu. Ati na yaaddu jettaa miti hangaruu baay'een si yaada kanumarraa ka'uudhaan yeroo baay'ee si wal qunnamuuf jedhee guyyaa hunda itti gaafatamaa buufata qunnamtii kan ta'e obbo Daataa biroo deemee maaloo jaalallee koo yeroo takka akka wal qunnamuu naaf eeyyami jedhus garaa naaf laafuu hin dandeenye dhiisimee dubbii obbo Daataa kan inni numaatuu sitti naafee ana jaalachuu barbaade fakkaatti anaaf hin galle dubbiin isaa tun jaalallee koo dhiisi dubbii obbo Daataa kanatti hinaarin akka mari'ati fayyanaaf qabdaami hanga ijaan wal agarruu nagaan naaf turi kan siif barreessite jaalalleetee addee janajjanaadha. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota oliif YouTube chaanaal nagaa keenyaas hin daganne akkam nagaa jirtu kan kaabaa fi kibbaa bakka jirtan marattu warri chaanaalii keenyaaf haaraa taatan marti keessanuu chaanaalii keenya subscribe nu godhaadhaa kana caalaa waan isin barsiisuu fi isin bashannansiisu baay'ee qabannee dhufaa jirra. Isinirraa kan eeggamu subscribe isan qofa tuquudhaan chaanaala keenya akka guddatuu fi akka promote ta'u nu godhuudha. Galatooma ulfaadhaa isiniin jaalladha.